dhuftee aarii keessa galtee adada ati dubbattu maatiin kee rifata. Adada ati asirra dhuftee waa dubbattuun haati manaa keellee rifatti. Niyya isii badasii galee dhiisi waan akkana. Waan amma Oromoon jettu gowwaa takka arrabsanii uf arrabsaa oolaa san Ahmadii kee dhiisi bannaati si jaaladhaan. Dhiisi bayi keessa guyyaa itti godhadhu akka dhiiraa lafarra dalagi nama waliin dalaguu qabdu waliin dalagi akka dhiiraa waa godhii mul'isi malee asirraa guyyaa mara kaleef dheengaddarraa akka ati aartee dubbataa artu argaa. Bayi baqqaa miira kana keessa. Bayi habiibii kee waan biraa irra dubbadhu akka itti waa dalagan akka itti waa godhan irratti marii godhiiti waa fidii lafarratti qabatamaan waa agarsiisi malee asirraa dhiisi tana malee ittiin deebiin amma iyyuu ajandaa asirra waa sii dabala amma culullee asirra waa sii dabala mubaarak galatoo ulfaadhu daqiiqaa takka bichaa naa kenni ulfaadhu dhiirti lafarra dalayti waan ana amma culullee karaa keessaatiin goonen beeytaami waan namticha san goonen beeyta maqaan dooyinu akkasani dhiirti dagachiiftee miidiyaa kana dagachiisi amma ajandaa godhatee namni martuu naasaa haa dagatamuu dhiisi lafarratti suutumaan garee nu ijaarisiin jenneen kun qallaaliidha barra buutiin qabna buutii dhakaa keessa jirtuun qabna maal taate sin buutiin qabnaa siin jedha kana farsoo maalii jettee bootaa itti kennitu kanaami tunniin ijoolleen usmee maalii siin jettu kijibduudha ufuftu beekaani garee isaaniiti birrii sirraa fuudhuuf ammoo waan argite haasofti asitti birri illee hin kennin nagaan oola birri namatti hin kennin muira keessaa bayi maaliif namatu dhagaya fira keetu dhagaya gosa keetu dhagaya ufam gammachiisin taaftee hin baay'isin waan inni siin jedhe kan ufumatti gaddibi gochaan itti argisiisin afaaniin lafa lafeemi gochaan itti argisiisi bakka kanuma dubbiin dhiisa sirratti naasahini miidiyaanu ajandaa kana godhatee irraa haa dabru dhiisi dagachiise akka angaafa namticha san dagachiisee sanitti dagachiisee osoo wanta akka namni quban qabaatiin qaba dhiirti kana dalagaa in dalagaa jettee waasaappiin wii digaree keessaa sitti maaman mara istiraateejii kulli nama baratee mi'aati. Mootummaan si beeku bara sitti maal siin jedhe dhageettii mootummaa biratti qabda sitti dhageettii mootummaa Itoophiyaa biratti waan maran dubbachiisin abbo miira keessaa bahi dhiisi bakka. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kana caala sitti naasawan abbo. Waan tokko isin jechuu barbaada Ahmad. Uummata kanneen isallee ta'ii warroota waan badii kana dalagan qabsiisuuf haala salphaadhaan websaayitii mootummaa Saa'udii jala seentee yoo suuraa tiktookii isaanii qofa jechuu footoon isaanii yoo haa jiraachuu baatu tiktookii isaanii qofa kaastee websaayitii poolisii Saa'udiitti jechuu giraasii gurgura yookaan ammoo nama akkanaa irratti ajjechaa hojjetee jira jettee yoo ka ergitu ta'e dirqama poolisii warra giraasii gurguru barbaada. Kan ammoo ka isaan arguu ni danda'an PI address kan jedhamuuni. Antana dura gaafa Abashaa irratti akkas jechuu ture poolisiin kamanatti na dhufteef gaafa ati poolisii Saa'udiitti waan kana barreessitee hafarsoo waan akkanaa dalaga jedhanii riipoost gooteetiin poolisiin deebii tokko sii kennuu dhabde. Saa 24 keessatti anatu iddoo maatii isaanii jechuu hanga kuta inni jiraachuu ture bakka inni dalaguu ture wanni hafarsoo anas sii kenna. Anatu beeka jara lameenuu jechuu ijoollee usmiyyee fi hafarsoo yoo si barbaachise. Naayin karaa sirriitti barbaada keessattuu maatii biyyatti maatii isaanii barbaada. Jechuun ani kana inni beeka tana dura gaafa jarri akkasitti ijoollee kutaa gandaa waan akkas wal oofan san namarraan nagahee ture waan ta'eef waan ammoo dhibbaan dhibba ijoollee eessaa akka inni ta'e irra gahee jira waan ta'eef kana keessaan sii kennuu barbaada. Garuu dursa kana yoo goote duraa walitti qabna fakkaate garuu kana yoo goote salphaan gocha tarkaanfii guddaallee kan irratti fudhachuu danda'u. Kana qofaa yoo miti hoolota akka waan akkanaa badii akkanaa dalagan kana hunda isaanii tarkaanfii akkanaa poolisiin kan irratti fudhachuu danda'u walitti qabee uummata kanneen haruu danda'u waan akkanaa kana qofa yoo gooneeni intarneet irratti jechuu warra ummana giraasii gurguru namoonni akkanaa jedhanii liinkii tiktookii isaanii qofa yoo argine kana cimaan haalli isaan tarkaanfii mormarraa muruu danda'an beektaami nama ijoollee tana dura giraasii gurguran jedhanii achitti nama 40 meeqa fixan karaa kana qofaan uummata kannaa kanneen qabsiisuu danda'an
Yookaan jarri nama ajjeeste yookaan dubartii gudeedde yookaan immoo giraasii ashiishii gurguraniitiin uummata akkana gochuu jiranii. Uummanni ijoolleen kunniin ammoo hundi isaanii warra magaalaa keessa jiraatu. Warra bosona keessaa xiqqoo ulfaachuu danda'a. Garuu warra magaalaa keessa jiraatu iddoo intarneeta isaaniitiin qabuu danda'a. Poolisiin kun haala salphaadha. Akkaataa itti gochuu dandeenyu kana waliin haasa'uu dandeenya keessaan. Kanaan booda ammoo keessattuu bakka maatii isaa qoradhee irra ga'e jette kanarratti kun amma waan sirriitti na fayyadu kaan ammoo bakka takka jirra. Waliin sirriitti irratti hojjannee waan silaa ta'uu qabu waliin goona. Kanaan waan irraa of duuba deebi'u takka illee hin qabu. Kanaaf wanni paablikii bahee haasa'aa jiruu fi namoonni hedduun waan kana qofa aarsee miti. Ijoollee baalagee takka sammuun isii yaanne yoo ta'e malee hawaasni hunduu kanarratti gammachuu namni qabu hin jiru. Keessattuu namni haadha warraa qabu, namni ilma qabu itti dhaga'ama. Abbama fedhe yoo ta'e. Jecha akkasii waliin hin jedhu amma naafati yoo wal arrabsine homa biraatii yoo si arrabse irra bareeda malee haadha warraa kee bira dhaqee maatii kee bira dhaqee waa'ee ilmoo keetii keessa galuun namummaa miti kun. Si galee mucaan likkii taree. Kanaafuu maatii akkamiirraa akka dhalatellee maatima isaatu iyyuu ittiin haasa'uun barbaachisaadha jechuudha. Maatiin isaa mucaa kanaaf ergaan isaan dhaaman maali? Maal gorsa? Wayittiin akkana gabbayeetiniin ijoollee akkana kumaatama ficcisiisee biyya san keessatti har'a lubbuu meeqatu sababa isaatiin badaa jira. Hasaaban qabu jechuudha. Balaa inni qabsiise. Kun ilma akkamii? Kana maatimmaan isaatu maatii akkamii kana ittuma dhaqanii qaamaan gaafatuu qabanii jechuudha. Kanaafi maatii isaa barbaachisaadha jechuudha iddoo inni jiru qorachuun sirriitti barbaachisaadha. Kun hunduu waan na fayyadu. Kanaaf ijoolleen Saudi Arabiyaa keessa jirtan namoonni na gargaaruu barbaadan iddoo isaa qofa isinirraa barbaada. Akkuma waadaa isiniin jedhe akkuma isinii dubbadhe ofii keessanii isinii mijaatee qabuu yoo hin dandeenye namni qabuun jira seerri jira akkaataa sanatu mijeessa waan isinii ta'uu qabu waan itti guutamuu qabu akkaataa itti ta'uu qabu san wajjiin haasa'uu dandeenya. Bilbilli kiyya akkuma isiniin jedhe gama waasaappiitiin feesbuuka miseenjariidhaan TikTokii gara keessaatiin gara koomantiitiin osoo hin taane gara koomantiitiin naan barreessina. Koomantiin gara miliyeenaati. Koomantii miliyeena kana guutuu dubbisuu hin danda'an. Kanaafuyyuu keessumaan na barreessita achi booda akkasii jechuudha. Kanaafi kana waadaa kana namni kamuyyuu namni itti dhagahame waan kana akka namaarra dhaabbatu osumaan ergaa kiyya deebi'ee dabarfadha. Roozaa yaada isa dhumaa yoo waan qabaatte dubbadhu tagaaruu keessaan na dubbisii waliin haasofna. Ayya Ahmed atamma tasgabbaa'ii dhugaadha wanni kun baay'ee nama aarsaa simiti nama si jaallatullee aarsuu danda'a wanni kun si galee soo tasgabbaa'ii wanna xumuramuu qabu keessoodhaan waan si gargaaru yoo jiraate anis rakkoo mitiinis riyaadiin hin jira karaa shurxaatiin wannati maallaqa baasu tokkollee hin jiru laannu shurxaan nama waraqaan qabne ofiifuu hin barbaada waan ta'eef deemteedhuma balaaqatti banuu qofadha. Shurxaan mana kiyya fuuldura dhalaa manni poolis xaabiyaan birrii 10 nan deemu. Warra bulkaa'aba. Bakkuma lookeeshinii isaa qofa isin irra geessanii jennaan birrii tokko malee baasii tokko malee akka inni assalaamu alaikum biyya galuu si taasisuu danda'ani. Rabbiin kiyya shaahid. Waa tokko immoo sirraa barbaadee miti. Galatoomii. Kanumaan illee sanumaaf amma nama hedduutu iyyuu akkanumatti waadaa naa seene ijoollee